Nuama makake maka fayinako Nuama makake maka ikamako Nuama makake maka fayinako Nuama makake maka ikamako makaketi kanjaba fayisu makaketi kanagande bisu makaketu nanaka salafa makaketi ndukani warra kunandau ifran chirambale. Keep watching. This is another man under the ministry of the Holy Spirit suffered of this wound at his leg. Keep watching. He is with a crunch right here. Now, man of God encouraged and ordered him to go by himself without that crunch. This is a miracle. Now he is confessing. I am set free. God has released me. Nuama makake maka ikamako Ega gaafa amma argitan kiraanchii wajjin miilla sadiidhaan dhufe har'a garuu akka nama tokkootti miilla lamaan deemee dhufe ilma Waaqayyoo isa jiraataaf hin ta'aaf ulfinni Yesuusiif. Maqaan koo Beekaa Faayisaa jedhama. Kan irraa dhufe godina Bunnoo Baddalleeti. Inni na bira jiru immoo Riyaa Kolammaa Gannatti jedhama. Oolmaa Waaqayyoo naaf oole bara 2013 keessa hojii fi ganama qursii nyaadhee manaa bahee innaa hojiif gara godina Jimmaa deemee ture hiriyoo tokko wajjin jechaadha. Hidhadhee akkuma nama tokko bahee ture. Innaan gara godina Jimmaa gahee hojiidhaaf naannoo sa'aatii 8 misaadhaaf gara kaampiitti deebi'uuf jiru. Patrooliin naannoo magaalaa Gachii jedhamutti nuun garagartee turte. Naannoo nama 13 turre 13 keessa namni tokko patroolii biraati irratti nu bira dabarsan namni guuta jennaan nama 12tti gallee namni lama keessa jira hoggassi keenya nuti aanaa fi tokko Israa'el Tafaa jedhama. 10 taalee gubbaarra turre. Nama 10 gubbaarra turre san keessa namni lama shifeerri fi namni lama keessa ture. Hin baanii shifeerriin du'ee namni 7 achumatti battalumatti na biraa wareegamanii sa'aatii 8 irraa kaasee ani maal akka ta'e beekan eessaa akka dhaqe of hin beekne jechaadha. Sa'aatii sanirraa kaasee eessan akka dhaqe ganama bookoo nu beeka malee maaliin akka ta'e of hin beekne jechaadha. Sa'aatii sanirraa kaasee hiriyoonni koo na bira jiranis dhufanii ijoolleen kaambii jiran dhufanii hawaasni naannootis nu hirmatee gara hospitaala Jimmaa nu geessani. Hospitaala Jimmaa erga na geessanii booda waa takka of hin beekne isaa booda rifeerii gara hospitaala Jimmaatti nu geessanii hospitaala Jimmaa torbee tokkoon ciise kana keessatti abbaa koo bira jiraadhe haadha koo bira jiraadhe waan nu beeku hin jiru jechaadha. Isaan booda luka kootitti akkuma argitanii turtan jeesoo naa hidhanii gara kaampiitti deebi'ee ture torbee tokkoon booda amma sanitti sammuun koo waa tokko asillee rukutamee ture waa tokko of hin beekne jechaadha. Amma namni tokko hiriyoonni koo dhufanii maal taate naa jedhu nan dubbadha garuu nan laala waa tokko hin beeku waan ijoolleen natti himan waan nama haasa'e irra deebi'aa haasa'e jechaadha. Sanirraa kaasee beellama naa beellamanii torbee lama booda gara hospitaala Jimmaatti deebi'ee gaafa beellama kooti deebi'u isaan booda gaafa hospitaala Jimmaa dhaqu ammas deebi'anii asii jeesoo dura narra ture narraa hiikanii ganaadha miilli kee si fayyinee amma yuu ji'a tokkoon booda beellama ji'a tokko booda deebi'ii inni yuu sirraa hiikkatee ganaa ji'a 3 sirra turuu danda'a waan ta'eef wal siin qabanne miilli cabaa miila keetiin aan jedhan. Isaan booda isheedhee yaa Waaqayyo ani maalin godhe hin jedhe. Yaa Waaqayyo maal godhe isa kana na wajjin jira inni kunis immoo miidhamaa ture naasan odoon taane innaa isa sodaadheen zim jedhe keessa kootitti inni yuu na miidhamaan maatii koo bira hin jiru haadha koo bira hin jiru abbaa koo bira hin jiru waan ta'eef innaa garuma kootitti zim jedhee boo'ee ofitti gaddee yaa Waaqayyo maalan godhe warra dhuma sammaa wajjin immoo kan maal fina najjeebne yaa Waaqayyo jedhee isaan booda gara kaampiitti deebi'e amma ji'a 3tti narra ta'a maatii kootitti kanaanan galaa jedheen baay'ee gadde
kaambitti deebi'ee mana fincaanii ennaan dhaqu ijoolleen nageessa na baatanii akkuma amma argitan karaa tokkoon kiraanchii qabadhee karaa tokkoon immoo nama qabadheen deema jechaadha. Gaafa mana fincaanii dhaqe jeesoon irra jira isaan booda firaashirra asoolaa balleessa waan ta'eef miila kootitti ijoolleen kaartoonii yookaan immoo sooftii fuutee lukatti naayitee mana fincaanii ittiin ta'a. Mana fincaaniitti itti na qabu harkaan danda'ee irra hin taa'u miilli koo baay'ee na cabee waan jiruuf. Innaa san hunduma keessayyuu inchumaan obboleettiin koo tokko hin jirti hiriyaan koo jechaadha gara Duubaay jirti. Innaa naa dawwaltee maaloo naan jette maaloo yaa beekaa hospitaalli homaa siin godhu gara raajii masarratti achi deemi fayyitaa naan jette. Innaa gaaf ishiin akkas naan jettu waan immoo siruma aariin koo inni dura narra jiru jechaadha. Natti caale maaliif ishiin akkas naan jetti waan jedhuuf natti caale aarii akkamitti akkas naan jetta jedhee innaa saniin booda gaafan takka turee maal jedhu itti yaadu anillee gara kana dhufuu filadhee jechaadha. Innaa mana keessa taa'uun jaaladhu maatii koo biratti giseen jirus innaa koo baasin taphadhaa baay'een ijoollee wajjiniin hiriyoota koo wajjiniin laayifii dabarsuu baay'een jaaladha jechaadha. Innaa kaampii keessatti gaafa ijoolleen koo baasii taphatan ijoolleen kootu gabbai barandaa taa'e tokko baasii laali naan jette. Ani lakki hiriyoota koo keessatti gadi ba'ee kanaan hin taa'u jedheen manuma keessa taa'ee innaa beellama gaafa qaaqumee 4 qaba ture hospitaala Jimmaati. Ji'a tokko mana ciisee innaa saniin booda gara charchii dhufuu filadhee jechaadha waldaa kanaa. Gaafan gara waldaa kanaa dhufu ani waldaa kanatti fayyeen gala yookaan immoo raajii masara dhufanii naa kadhatu jedhee naman waldaa kana seeneen bahaadha bakka guutumaan guutti waldaa sana seenee yoo bahe na fayyaa jedheen keessa kootitti of ammasiise jechaadha. Akka ta'anillee hin beeku ennaa namni wayii karaa duubarraa seenne dhukkubsataan karaa tokko seenne baajaajiin asuma naqamte kana natti fakkaate baajaajiin miidhee ture na bukkee teesse turte ishiin illee gara dugda ishii kanaan miidhamee ture. Ifayyitaa kiraanchii kana asumatti fanniftee galtaa amani naan jette isheedheen ifudhadhe. Isaan booda gaafa sa'aatii 6 booda raajiin dhufanii ani bakkee barandaa turree ol seenne dhukkubsataan ol seenne innaa isaan mana fincaanii ka'e nageessa dheeni raajiin asii lallabuu jammaranii gaafa sagalee isaanii dhaga'u ani inni dura naqabee deemu ofii kiyyaa deemuu jammaree jechaadha. Mana fincaanii gaafa deemu nan qabiin nan deemaa jedheen ofuma kiyyaa sagalee isaanii gaafa dhaga'u as keessaa jechaadha. Innaa mana fincaanii dhaqeen deebi'ee ol seennee dura kanan taa'ee isaan booda dhufanii raajiin naa kadhatanii isaan booda ka'eetuman deemee guyyaa sanirraa kaasee gaafasuma deemeen hospitaalli dura ji'a sadiitti kan naa beellame guyyaa sanirraa kaasee as deemee reettifaalii as hospitaala Baddallee jechaadha jeesoo sana ofirraa baasee as kiraanchii ba'ee fannisee wanti fooqii kanarra koree jechaadha. Amma koo deemuu dadhabanii hiriyoonni koo buleessi koo kan na bira jirus amma koo deemuu dadhabanii guyyaa sanirraa kaasee deemeen jeesoo ofirraa baasee caamman bitadhee caammaa fidadhee numni silipariin dhufe caammaatti hidhadheen deemee guyyaa sanirraa kaasee gaafan kaambii galu warri maatii koo biraan galle kaambiin gala achi booda uffanni kootis jira waan ta'eef jedheen obboleessa koo biraa asitti hafe. Isaan booda gaafan kaambii galu injiru oggasoon achi keessa jiran dhugaadha seene ni namannee jechaadha namni baay'een isobdaa'ee kun si seene naan jedhan baay'ee isaanii na namannee jechaadha. Isaan booda ani guyyaa sanirraa kaasee namni tokko nan qabne namni tokko mana fincaanii nan geessine guyyaa tokko mataa koo miila koo eessa koo na dhukkubnee bilisan ba'ee sabni waaqayyoo naan galateeffadhaa. Riyaan kee cabee qabdeeti gaafa sana kan fidde irra wajjiniin dhaabbatanii dhugaa baartumee kan inni dubbanne irraa gabaabaatti dubbadhu waaqayyoon galateeffadhu. Ishee kan dubbadhu ani maqaan koo Lammaa Gannatiin jedhama akkuma inni jedhe godina Bunnoo Baddallee irraa kan dhufne akka carraa ta'e hojii wajjiniin hin baane isaantu ba'e nama 13 keessaa nam tokko makiinaa biraa irratti darbee nama 12 keessaa namni 7 lubbuu wareegame. Namoonni biraa qaama caccabanii isa duwwaadha nama naannawa nama 6 hospitaala Jimmaatti dhukkubsachiisaa ture. Achirraa kaasee ijoollee warra kaan beellama qabanii isaan gara maatii galanii isa kana gara Baddalleetti deebisnee achirraa gara kana fide. Gaafa gara kana finnu kiraanchiin 2 ture. Kiraanchiin 2 keessaa tokko manumatti fayyineetuma galla waan ta'eef tokkosumatti dhisnee tokkanas qabee deemadeetiin fidee dhufe. As dhufnee hin kadhatamee fi akkuma inni jedhe hin kadhatamee fi kiraanchii kana fuunee hin gallu jennee akkuma karoorfanne kiraanchii geessinee fannisnee riivalaala naqamte goda hospitaala deemne jeensorraa eegsifne magaalaa tol deemne caammaa binnee fi amma magaalaa keessa deemnu baajaajiin hin deemne lukaan deemne caammaa hidhatee gara manni ayiraa deemne nagaadhaan deemne gallee dagaaf sanaati waan tokko isa sin dhukkubne jechuu barbaade. Sabni kana dhageenya ammallee harka keenya walitti buusnee galata finna ilma waaqayyoo Yesuusiif.
Ji'a tokkoof gaanamatu si gargaara mana fincaaniitti illee baasanii si gashuu namaan gargaaramtaa sanarratti gaafa addana dhufte iyyuu kiraanchii tokko biratti obboleessa kee kana qabee si fidee addanaa gaafa baatu immoo miilla kootii nan deeme namnuu na qaqqabuu dadhabee jettee mee amma immoo asirra olii gad deemii sabni kun ilaalee siif galateeffatu iyyuu fooricuu kan danda'u harka walitti tumee galata fiduu kan danda'u Yesuusiif hin ta'aaf galanni ammallee ilma Waaqayyoo isa jiraataaf. Isa ba'aa namarraa buusee isa namaan baatamuu nama oolchee akka kanatti fayyaatti nama deebisee qaama guutuun nama deemsisu Yesuusiif hin ta'aaf ammallee ulfinni ilma Waaqayyoo isa jiraataaf. ወንድማችን ቤካ ፈይሳና ወንድሙ ለማገነቲ ከቡኖ በደሌ ዞን የመጡት አንድ ቀን ጧት ተነስቼ ወደ ስራ ከሄድኩ በኋላ ከስራ ቦታ 8 ሰዓት ሲሆን ምሳ ለመብላት በፓትሮል መኪና መጀመሪያ 13 ሰዎች ነበርን በመኪናው የተሳፈርነው ከዛ በኋላ አንድ ሰው ወደ ሌላ መኪና ተሸጋግሮ 12 ሰዎች ሆነን ይሄን ይያለ መንገድ ላይ መኪናዋ ከተገለበጠች በኋላ ሾፌሩን ጨምሮ 7 ሰዎች ህይወታቸው አለፈ እኔን ከ8 ሰዓት በኋላ የሆነው ነገር አላውቅም ነበር ከዛም ለህክምና እስከ ጅማ ሆስፒታል ድረስ ነው የሄዱት ጅማ ሆስፒታል ገብቶ ለአንድ ሳምንት እዛ ተኝቶ ህክምና ሲከታተል ነው የነበረው ከዛ በኋላ ጄሶ ሰርተውለት በሁለት ክራንች ወደ ቤት ካስገቡት በኋላ በቀጠሮ እንዲመለስ ተደረገ በቀጠሮውም ሲመለስ ደግሞ ታየና ያንተ ስብራት በጣም ከፍተኛ ስብራት ነው ስለዚህ ጄሶው እስከ 3 ወር ባንተ ላይ ሊቆይ ይችላል ብለው ነግረውት ወደ ቤት ገባ ለአንድ ወር ቤት ሲተኛ ነው የነበረው ቤት ለአንድ ወር በሚተኛበት ሰዓት ሰው ነው ደግፎት ሽንት ቤት የሚወስደው ሽንት ቤት ላይም ችሎ መቀመጥ ስለማይችል በሰው እርዳታ ነው ሽንት ቤት ሄዶ የሚቀመጠው በዚህ አይነት ሁኔታ ሲሰቃይ ነው የነበረው ከዛ በኋላ ዱባይ ሀገር ያለች እህቱ ነበረች እሷ ደውላ አንተ በዚህ አይነት ሁኔታ እያለ መዳን አትችልም ስለዚህ ወልዳ አራራ መሄድ አለብህ ብላ ትነግረዋለች የዛኔ ለጊዜው ተናደደ ለምን እንደተናደደ ሲጠይቅ አሁን እኔ አመኘ ነበር ግን እንዲው እዚሁ ቤት ለምን አልደንም አይነት ነው ንዴቱ ከዛ በኋላ ግን ለመምጣት ወስነው ወደዚህ ወደ አራራዋ ቀዮ አዱኛ ቤተክርስቲያን ይመጣል እዚህ ከመጣ በኋላ አሁን በቪዲዮ ላይ ባየነው መልኩ የእግዚአብሔር ሰው ነብይ መሰረት ታየም ይጸልዩለታል ከጸለዩለት በኋላ ክራንቹን እዚሁ ጣለ ከዚሁ ሲሄድም በፊት በሰው እርዳታ መሄደው ያለ ሰው እርዳታ መሄድ ጀመርኩኝ ሽንት ቤትም ያለ ሰው እርዳታ መቀመጥ ጀመርኩኝ ከዚህ ተጸልዮልኝ ከወጣው በኋላ እኔ ምንም ችግር አላየውም እግዚአብሔር ከዚህ ስብራቴ ሙሉ በሙሉ ነው የፈወሰኝ ብሎ የእግዚአብሔርን በቅጽበት የማዳን ኃይል መስክረዋል እኛም ለዚህ ሁሉ ለእግዚአብሔር ክብር እንሰጣለን